በተለያየ መንገድ ቡና ላይ ይሁን የእንጨት ስራ ላይ ተደራጅተው ሴቶች እንዲሰሩና እንዲጠቀሙ የተደረገበት ሁኔታ ነው ያለው። እዚህ አካባቢም ስናይ ተደራጅቶ የእርሻ ስራ ላይ እንዲሁም በከተማ ደረጃ ደግሞ ዶሮ ላይ ሰንጋ በማደለብ የወተት ላም ላይ እንዲሁም በጎችና ፍየሎችን በድጋፍ መልክም በመስጠት ተደራጅቶ ኢኒሼቲቮች ላይ ሴቶች እንዲጠቀሙ እየተደረገ ያለበት ሁኔታ ያለ ማለት ነው። በተጨማሪም ልዩ ኢኒሼቲቭ በማለት ሴቶች በተለይ ለሴቶች ቅርብ ነው ተብሎ በሚታሰብ ሴቶች እንጀራ ጋግረው ተቀናይተው ተደራጅተው እንጀራን ለገበያ እንዲያቀርቡ በማድረግ የቢዴን ካሜቲ የሚል በእኛ ቢሮ የተቀረጸ አዲስ ኢኒሼቲቭ ላይ ሴቶች እንዲጠቀሙ የተደረገበት ሁኔታ አለ። Angano jennu kun baay'ee isaasitti beekamaa jechuudha. Kanaaf arsii lixaa hedduu qabeenyaan badhaatu ta'uu isiiti. Kanarraa ka'ee hojiiwwan misoomaas nageenyaas amansiisaa fi keessattuuyyuu hojiin misoomaa godina keenya keessatti fakkeenyummaa gaariidhaan kan hojjetamaa turedha. Kanuma daawwachuudhaaf asitti argattanii waa hunda qinxee xumuudha jechuu keenyaa miti. Daawwannaa keessatti ilaaltanii. kanuma wal qabatee tokkoffaa ijaaramni dubartootaa hagam bu'a qabeessa kaleessa fi har'a wal bira qabnee gaafa laallu yeroodha gara yerootti jijjiirama dhufaa jiru kana keessatti ijaaramni dubartootaa gamtaa misooma dubartootaa hangam cimee jira. Dubartoonni yoo ijaaraman akka dinagdee isaanii fooyyeffachuu danda'an, yoo ijaaraman rakkoo hawaasummaa isaanii akka furachuu danda'an, yoo ijaaraman sochii adda addaa hojii misoomaa adda addaa keessatti hojii nageenyaa keessatti akka gahee isaanii ba'achuu danda'an kan itti ilaalamaa jirudha. Keessattuu hiyyummaa irraas ka'uudhaan harka qalleeyyummaa irraa ka'uudhaan wantoota adda addaatiif saaxilamuu jiru. Kana keessaa bahuudhaaf egaa dubartoonni dinagdeedhaan yoo ciman dhimmoota adda addaa wantoota rakkoolee adda addaa dhufan keessaa cabsanii bahuu waan danda'aniif isa kanarratti sirriitti kan hojjetamu ta'e. Egaa amma dubartoonni ijaaramanii keessattuu naannoo Shaashimannee fi naannoo Nagallee Arsii kanarratti wanti nuti amma ilaalaa jirru. Akka ministeera keenyaatti sadarkaa amma marsaa tokkoffaa limbi liwuuxii isa jennu kan yookaan muuxannoo wal jijjiiruu isa jennu kanaan wal qabsiifne marsaa tokkoffaa isa naannoo kanatu filatame. Naannoo kanatti erga dhufnee booda hojiiwwan gurguddaa fi hojiiwwan nama boonsan dubartoota irratti kan hojjetaman agarree jirra. Keessattuu dubartoonni akkuma sila jenne dinagdee isaanii guddisuudhaaf haala qonnaa irratti hirmaachuudhaan lukkuu horsiisuu, loon horsiisuu. Guyyaa har'aa muuxannoo wal jijjiirraa sadarkaa federaalaa yeroo dhimma dubartii daa'immaniitiin godina Arsii magaalaa Naqamtee Arsii irratti qophaa'ee irra kan yoo ta'u muuxannoon kun yoo beekamu hojiilee dhimma dubartii fi daa'immaniitiin hojjetamaa jiran keessattuu fayyadamummaa dubartootaa fi hirmaannaa dubartootaa irratti hojiilee godina Arsii lixaatti hojjetamaa ture daawwatamaa kan jiru yoo ta'u akkasumas immoo mirgaa fi kunuunsa daa'immanii irratti hojiilee hojjetaman maal akka ta'an kan daawwatamaa jiru jechuudha. Keessaa xiyyeeffannaa guddaa qabaatee kan daawwatamaa jiru inisheetivii dinagdee dubartootaati jechuudha. Inisheetivii dinagdee dubartootaatiin dubartoonni keenya fayyadamaa akka ta'anii fi dubartoonni hirkattummaa jalaa ba'anii dinagdeedhaan of danda'aniif akkasumas wantoota adda addaatiin wal qabatanii galii isaanii akkaataa isaaniitti guddifachuu danda'an. Kana bukkeetti immoo haala qusannaa isaanii baankii gamtaa wajjin yookiin baankolee wajjinis walitti qabsiisanii haala isaaniitti dinagdee isaanii qusachuu danda'an hojiiwwan gurguddaan kan hojjetame ta'uusaa agarree jirra. Kanaaf isa kana gara fuulduraatti cimsinee fufuudhaaf dubartoota qofas miti karaa daa'immaniis wantooti hojjetaman jiru. Daa'imman oolmaa daa'immanii keessattuu oolmaa daa'immanii wal qabatee dubartoonni hojii mootummaa hojjetanis haa ta'u hojii adda addaa irratti hojjetan hojii isaanii irratti dhiibbaa qabu. Kanaaf daa'imman isaanii iddoo tokko kaa'anii yaaddoo tokko malee hojii isaanii irratti hirmaatanii akka isaan hojii isaanii karaa bu'a qabeessa ta'een hojjetan gochuudhaaf illee oolmaan daa'immanii asitti haalli inni itti hojjetamaa jiru haala gaariidha. Akkasumas immoo maatii isaanii kunuunsuu danda'an dubartoonni
dinagdee irratti hirmaatan maal fakkaatan kan jedhu daawwachuudhaaf kan dhufan jechuudha. Dubartoonni horsiisa horii irratti, horsiisa lukkuu irratti akkasumas immoo horsiisa booyyee irratti illee karaa hin baratamneen magaalaa Nageellee Arsii keessa akka amma daawwatamaa jiru hojjetaa kan jiran ta'uu isaa jechuudha. Gama biraatiin immoo dubartoonni gamtaa misooma dubartootaatiin, hirmaa'insa gamtaa misooma dubartootaatiin ollaadhaan gareedhaan gurmaahanii mariiwwan adda addaa taasisaa dhimma misooma irratti, dhimma nageenya irratti, dhimma fayyaa irratti, dhimma barnoota irratti fi dhimma jiruuf jireenya isaanii irratti ollaadhaan mari'achaa kan jiran yoo ta'u, gareedhaanis akkasuma gareen tokko ollaa sadii kan qabu yoo ta'u, ollaan tokko immoo nama 10 of keessaa qaba, gareen tokko nama 30 of keessaa akkasitti ijaaramuudhaan gurmaa'insa gamtaa misooma dubartootaa ganda hundatti qabachuudhaan hojiilee gurguddaa dubartoonni keenya hojjetaa kan jiran ta'uu isaati gama gurmiitiin illee yoo ta'e jechuudha. Achi keessaa dubartoonni garee liqii fi qusannaatiin ijaaramuudhaan dhimmoota hawaasummaa isaanii garee liqii fi qusannaadhaan qarshii walitti kuufachuudhaan ollaadhaan kan ijaaraman gareen kan ijaaran kun waan hawaasummaa isaanii illee walitti gargaaraa kan jiran ta'uu isaati. Yoo ciin illee jiraatu, yoo gaddi illee jiraatu, yoo ijoollee barsiifatan illee garee liqii fi qusannaatiin walirraa liqeeffachuudhaan walitti kuufachuudhaan kan deeggaraa jiran yoo ta'u, achi keessaan immoo dinagdeedhaan ce'anii walii liqeessuudhaan qonna oomishaa fi oomishtummaa isaanii irratti kan jabaatan, horsiisa lukkuu irratti kan horsiisa loonii irratti kan hojjetaa jiran hedduun isaanii gara gurmaa'insa gamtaa misooma dubartootaatiin faayidaa fi bu'aa olaanaa kan argatan. Gama fayyaatiin illee qusannaa maatii irratti fi fayyaa maatii eeguu irratti illee waliin mari'atanii kan gaggeessaa jiran ta'uu isaati. Ollaadhaan guyyaa akkaataa ijoollee isaanii itti barsiisanii fi barmaatilee miidhaa geessan irratti illee gamtaa misooma dubartootaa kana mari'achaa eeruu argameen yakkoota dubartootaaf daaman irratti argaman immoo mana murtii aadaa fi mana murtii miidhaa akkasuma jiruuf jireenya isaanii fooyyessaa kan jiran ta'uu isaa kanas gamtaa misooma dubartootaa kun gandoota keessatti guyyaa har'aa keessumoota naannolee garaagaraatiin dhufanii kan daawwatamaa jiran ta'uu Nage,